Sagantaa VOA Afaan Oromoo. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa sanbataaf dilbata galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3:00 meetir baandii 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa sagantaa afaan Oromoo saatalaayitii irratti tamsaasu kanarraa amma jalqaba. Akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya har'aa keessatti gabaasaalee ijoo torban darbee keessaa irra deebi'uun isin dhageessifna. Kan isin keessummeessu Antuu Jubee Horaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa dhaggeeffattoota keenya qophii keenya duraatti dabarru. Hooggansa Baaldaraas obbo Iskindir Naggaa dabalatee namoonni galmee isaanii irratti waamaman 4 mana murtii olaanaa Lidataa dhaddacha farra shoror keessaaf dhimmootii heera mootummaa ramaddii tokkoffaa irratti dhiyaatanii turan. Katsahaay Daamxoo jalqaba torban kanaa nu ergite ture. Har'a obbo Iskindir Naggaa fi namoonni galmee isaanii irratti waamaman 3 mana murtii olaanaa federaalaa Lidataa dhaddacha farra shoror keessaa fi dhimmoota heera mootummaa ramaddii tokkoffaatti kan dhiyaataniif himata abbaan alangee isaan irratti baneen ragaalee dhageessaa ture keessaa kanneen hafan akka dhagahamaniif ture jechuun ibsaniiru abukaatoon himatamtoota. Har'as ragaaleen ni dhagahamu jedhaman hundi waan dhiyaanneef adeemsi ragaa dhaggeeffachuu hin milkoofne jechuun oolmaa dhaddacha har'aa abukaatoon himatamtoota obbo Henook Aklilu ibsanii jiru. አካባቢ ከዚህ በፊት አቅርቦት የነበረው በችሎቱ ስሙ ተመዝግቦ በአካልም ቀርቦ የነበረው ምስክሩ አልመጣም። ይህንን በተመለከተ ከአዲስ አበባ ውጪ ናቸው ማሰማት አንፈልግም ብሎ አካባቢ ክሳቸውን አሰናብቷቸዋል። ረጋን አባን አለንጋ ከናን ዱረ ዴሴ ቱሬ dhaddacha irrattis dhiyaatee maqaan isaa galmaa'ee kan turee fi kan qaamaan dhiyaatee ture harreen dhufne waa'ee ragaa kana ilaalchisuun abbaan alangaa hin dhiyaanne haala yeroo ammaa wal qabatee magaalaa Finfinneen alatti argamu kanaaf isaan hin barbaadu jechuun geggeesseera abbaan alangee. Ragaan tokko immoo poolisiin ajaja mana murtii kan ragaaf ittiin waamaman argee mallatteessisee itti kenneera. Garuu ajaja mana murtii kabajuun hin argamne. Ragaa inni sadaffaa immoo poolisiin hin arganne jechuun ibse abbaan alangaa. Gama himatamtootaatiin obbo Iskindir Naggaa kanaan dura ajaja manni murtii dabarse maatii koo biyya alaa jiran torbanitti guyyaa tokko bilbilaan akkan isaan dubbisu jedhame manni sirreessaa naaf hin raawwanne jechuun manni murtii dhimma kana irratti murtii naaf haa kennuu jechuun gaafatanii jiru. Manni murtii dhimma kana abukaatotatti akka dubbannuuf nuuf eeyyameera. Nutis abbaan alangaa irra deddeebiin ragaa akka dhiyeeffatuuf carraa kennameef dhiyeessuu hin dandeenye. Kanaaf beellama addaa qabachuun hin barbaachisu. Galmeen kun sadarkaa irra jiruun murtee haa argatu jennee iyyanneerra. Obbo Iskindir Naggaa Sintaayee Chokkal Qallabsiyyumii fi Askaalee Damissee kanaan dura beellama 2 mana murtiitti hin dhiyaanne. Sababni isaas manni amala sirreessaa humna namaa gahaa hin qabu. Mana amala sirreessaa baatuu gurmeessaa waan hin jiruuf jechuun kan ibsan abukaatoon himatamtoota manni murtii dhaddacharra ooleen bitaaf mirga dhaggeeffatee beellama guyyaa biraatti beellameeraa jedhan. Dhuma irratti manni murtii beellama guyyaa biraatti beellame. Ragoolee abbaa alangaa poolisiin teessoo isaaniitiin barbaadee akka dhiyeessu kan beellamame. Rukuttaa obbo Iskindir irratti raawwatame jedhame ilaalchisuun ammoo poolisiin federaalaa qulqulleeffatu kan jedhame hoogganaan dhiyaate akka ibsu kan biraa ammoo qabiinsa mirga namoomaa isaan waliin kan jiru irratti koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa deebii akka irratti kennu jechuun muddee 15/2014tti jechuun guyyaa jimaataa dhufutti beellameera manni murtii. Himatamtoonni kunneen waxabajjii 22/2012 ajjeechaa artist Hacaaluu Hundeessaa hordofuudhaan magaalaa Finfinnee keessatti walitti bu'iinsa sabaa fi amantaa bu'uura kan taasifate yakka walitti bu'iinsa waliinii kaasuu jedhuun himatamuun isaanii ni yaadatama. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Kun Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootti dhaggeeffattoota keenya qophii itti aanutti ceena. Ogummaa kompiitaraa sooftiweer piroogiraamiin jedhamu irratti bobba'ee kan hojjetu dargaggoo Gammachiis Waaqayyaa beekumsa horate kanaan rakkoo yuunivarsiitii inni keessaa hojjetu kan yuunivarsiitii Dambidolloo hanqisuuf kan danda'e kastoor maanaajment siistam jedhu haaraa kalaqee jira. Sooftiweerii jechuun maal akka ta'e ibsuudhaan eegala Gammachiis. Sooftiweerii jechuun hojii kan salphisu jechuudha. Sooftiweerii jechuun amma siistamii baankii. Sooftiweeriidha, siistamii kiliinikaa akkas waan baay'ee jira. Kana irratti hojii salphisuudha hojiin sooftiweerii. Egaa Gammachiis atis dhiyeenya
sooftiweerii haaraa tokko uumuudhaan yuunivarsiitii Dambidolloof dhiyeessuu kee dhageenyeeti kan nuti sii bilbilee. Sooftiweerii attamiiti kan itti hojjettee attamiin yuunivarsiitii kana fayyada? Sooftiweeriin kaampaasii kanaaf hojjedhee kan istoorii waa'ee istoorii irratti jechuudha. Inventarii istoorii kan jeneraal istoor jedhamee waamamu. Meeshaan mana barumsaa sun itti kuufamuu jechuudha. Waan akka laaptooppii jira, deeskitooppii, barcuma irra taa'anii waanuma bibbitamee dhufu sana kuusanii kaa'uu jechuudha. Istoorii jechuun isa kanadha. Siistema kana immoo hojjechuuf kan nu kakaase maaloodha. Istoorii kana keessa mi'a fidanii galchuudhaaf ganaa waraqata irratti galmeessuudha. Waan meeqa jira waraqata irratti galmeeffamaa. Deebi'ees immoo dhaqanii mi'a sana istoorii sana keessaa baasuudhaafi adeemsa baay'ee keessa deemamee raawwate ergi namni gara aangoo irra jiru ajajeetu eeyyamameetii raawwate harka isaa keessaan ga'ataa jechuudha. Hojjetaan reefuu kaampaasii sanatti qacaran tokko. Isa kana adeemsa yeroo gabaabaa keessatti akkaataa itti namni sun qodaa sana argachuu danda'u. Deebi'ees immoo yeroo barumsaaf iddoo biraa deemu siistemuma kana fayyadamee deebisaa jechuudha. www.universitystore.com jedhee galee siistema kana fayyadamuu danda'a jechuudha. Siistema kana yeroo fayyadamu immoo mi'a istoorii keessatti bitamee galmaa'ee jiru tokkos karaa sana ilaaluu danda'a jechuudha. Egaan hojjetaan haaraan yuunivarsiiticha dhufee meeshaa ajajate kana qaamni eeyyamuufoo akkamitti argata? Request kan jedhu botaniin tokko fuuldura kaa'amee jira. Request kan jedhu kana gaafa inni kilik godhu to'ataa isaa kan ta'e daayirektara jalatti galmaa'ee jira sanaa dhaqa. Daayirektarri sun immoo top managementii warra jedhaman warra isarra jiranitu gaafata eeyyama akka namicha kanaa kennamuuf. Kanaan booddee qaamni olaanu sun ergii wanta sana ilaalanii abbuuf ergii isaan godhaniitu namni kun argachuu danda'a jechuudha. Egaan sooftiweeriin kun hojii akkasii ergiin hojjeta ta'ee meeshaa ajajate yookaan hojjetaan tokko meeshaa gaafate sana argachuusaa akkamittiin bara? Akka inni appruuvii ta'e nootifikeeshinii jira. Nootifaayi godhee mi'ee akkasii yeroo akkasiitti appruuvii sababiisii ta'ee fi amma deemtee istooriidhaa fudhachuu dandeessaa jedhee nootifaayi godhan. Yeroo qaamni hundumtuu appruuv godhee raawwatu dhumarratti nootifikeeshinii waluma duukaa warra istooriitiifis nama akkasiitiif appruuv ta'eera kennaafii jedha. Namicha isa gaafateefis dhaqii fudhadhu appruuv siiteeraa jedhee itti himaa jechuudha. Isu yeroo hin gubin dhaqee fudhatee deebi'uudha. Riippoortiin waa'ee waan kanaa ilaallatu akka inni fudhate akkamii sun achii ba'e kan riippoortii isaa jenereet godhee kaa'us immoo siistemni kun ofuma keessaa qabaa jechuudha. Guyyaa akkasiitti nama akkasiitii kennameera. Kanaafiyyuu siiriyaal nambarii akkasii qabu istooriidhaa ba'eera jedhee amma wanti isa jiru keessaa immoo hin hir'isaa jechuudha. Amma ba'e kanaan. Gara fuula duraattuu hojiidhuma sooftiweerii uumuu kana ilaalchisee karoorri kee maali? Sooftiweerii kana malees kan biraaf immoo jalqabeen jira gaan. Sooftiweerii akkamii? Inni immoo e-learningii jedhama. E-learningii jedhama onlaayinii akkaataatti distance educationii akkaataatti baratanidha tokko immoo. Barnoota fageenyarraa? Eeyyee sararrattis hojjechaa jira. Isa sanattis waa dabalaan jira. Amma inni kun immoo akkaataa itti namni internet connection itti fayyadame mana taa'ee faayila koorsii argachuu danda'udha. Viidiyoo tuutoriyaalii fa'aa uploadii ta'e manuma isaa taa'ee barsiisaan isaa uploadii godhe mana taa'ee ilaallachuudha. Waan akkasii gireedii fa'aa ofii isaatiin jenereet godhee kan baasudha jechuudha siistemichi. Isa kana immoo jalqabee hojjechuutti jira. Sooftiweerii dargaggoo gammachiis hojjete kun hojii yuunivarsiiticha keessatti kana dura dadhabsiisaa ture hedduu nu salphisee ka jedhan immoo itti gaafatamaa kutaa IT kan yuunivarsiitii Dambidolloo obbo Nabiyyuu Faqaaduuti. Akkuma beekamu sooftiweerii gaafa deevilooppii goonu hojii harkaan hojjetamu kanaan dura namni itti dadhabu humna baay'ee kan fidu hojii haaraan gaafa hojjetamu kompiitaraan gaafa hojjetamu akka inni salphisu beekamaadha. Kanumaa wal qabatee kan amma istoor manaajimenti siistemii kana kan gammachiisu hojjetee kanaan dura qodaa bitanii galii godhanii namni dhaqee baafachuu maal darbees immoo qodaan fudhatame galmaa'ee seeraan taa'uu dhiisuu danda'uudhaan yeroo adda addaa harka namaa irratti hafuu wanta akkasii kan jiru. Bifa salphaadhaan amma onlaayinii namni hundumtiyyuu moora kana keessa kan jiru. Qodaan istoorii keessa jiraachuu isaa haaluma salphaadhaan yaaduu danda'a. Fiicharoota yeroo daddabalaa deemu
amma kan jiru qodaa galii gochuu darbees nama tokkorraa gara nama biraatti dabarsuu akkasumas namni kiliraansii gaafa horatu moorala gaafa gadhiisu kanaan dura namoota adda addaa bira deemuudhaan yeroo baay'eedhaan fitu dhimma salphaadhaan amma koompitara irra taa'ee salphaadhumatti kilir gochuu akka danda'u kanaaf kan kana fakkaatan of biraa qaba jechuudha. Kara baay'inaan hojiin darbiseera tokko kara lamaan ilaalama tokko gara namoota fayyadamtoota yookaan hojjettoota warra kaan yoo ta'u inni lammaffaan immoo namoota mana kana geggeessanii fi yookaan hojii bulchiinsa namoota hojjetanii fi baay'ee hojii darbiseera jechuudha. Waan kanaan dura harkaan dhaqqabsiisaa ta'e faayil gochuun qodoota sana kaa'uun eessa akka jiru beekuun maal kan jiru sana amma salphaadhumatti koompitaroota irra kaa'ee yookaan namni ismaartifoon isaatiin neetwoorkii gibbii sanaa yookaan daandii gibbii sana keessa moora sana keessa taa'ee ilaalee adda baasuu danda'a jechuudha. Bifa salphaadhaan jechuudha baay'ee hojii darbiseera. Oromiyaa lixaa magaalaa Naqamtee keessa kan jiran dargaggoonni 4 kanneen sochii siyaasaa keessatti hirmaataa turan humnoota mootummaan ajjeefaman jechuudhaan paartiin adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaan hoogganamu ibsa baasee jira. Hoogganaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa gama isaaniitiin dargaggoonni ajjeefaman jedhaman meeshaa waraanaa hidhachuudhaan aangawoota mootummaa ajjeesuurra darbe gaafa sanas qaamolee nagaa eegumsa mootummaatti tarkaanfii fudhachuuf utuu yaalanii tarkaanfiin irratti fudhatame jechuudhaan dubbatanii jiran kanaa kurmalkaa torbee kana keessa gabaase ture. Paartiin adda bilisummaa Oromoo ABO obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamu ibsa baaseen akka lakkoofsa Itoophiyaatti muddee 9 bara 2014 jechuunis sanbata duraa darbe Oromiyaa lixaa magaalaa Naqamtee keessatti dargaggoota argaman 4 irratti humnootni nagaa eegumsaa mootummaa kan poolisii humna addaa jedhamuudhaan waamaman dargaggoota 4 haala suukanneessaa fi gara jabeenyeetti guutameen ajjeesaniiru jechuun ibsa baasee jira. Ajjechaa kanaan kan lubbuu isaanii dhabanis Abubakar Nuuree, Nimoonaa Ijjiguu, Amaanuel Abtaamuu fi Zaakiruu Ittaanaa akka jedhaman ibsa kana irratti eeramee jira. Itti gaafatamaan quunnamtii hawaasaa kan yeroo paartichaa obbo Lammii Gammachuu sababaa itti paartiin isaanii ibsa kana baaseef yommuu ibsan akkas jedhu. Ijoolleen kun dhugaa ummatichaaf jecha qabsoo ummatichaa keessatti namoota gahee qabanii fi shoora isaanii kan seenaan isaan irraa barbaadu kan ba'ataa turan ta'uu isaanii galmeen seenaa isaanii ragaadha. Akkuma kana immoo bara 2018 kaasee gariin isaanii mana hidhaa kan turan mana hidhaatti immoo ragaan irratti dhabamee kan manni murtii bilisa baaseedha. Hidhamtoota siyaasaa turanii jechuudha. Dhugummaa waan kanaa hangam mirkaneeffattanii jirtu? Maddi ragaa keenyaa uummata isaan keessa jiraatan irraa odeeffannoo fudhanne akkuma kanallee maatii aantaa fi fira dhiyoo isaanii dubbisnee madda qabatamaa odeessa gahaa argannee odeessa arganneef madda qabatamaa arganne kanarratti amannee fi shoora isaan qabsicha keessatti qaban walitti finnee kan ijoollee kana akka isaan qaama hidhateen qaama mootummaadhaan ajjeefaman ragicha nu arganne jechuudha. Dhimma kana irratti maatii isaanii yookaan namoota ijaan argine jedhan irraa adda baafachuudhaaf tattaaffiin taasifne hin milkoofne. Obbo Lammiin dargaggootni kunneen miseensota paartii isaanii ta'uudhaa baatan illee adeemsa siyaasaa keessatti hirmaannaa qabaachuu isaanii ibsanii jiru. 2014 maaltu ture biyya kana keessa? Ijoolleen kun biyya dhugaan haqaadhaan keessa dhugaan hin jirre dhugaadhaaf sammataa kan turan ta'uu isaanii waan sirna jigsuu keessatti gaheen isaanii eessa akka ture tokko lama jedhee ibsa sana keessatti fakkeenyaaf 2014 hanga 2018 miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo turuu namoota ajjeefaman kanaa keessaati kan Abubakar kan Nimoonaa akkas jedhee taa'ee jira. Shoora isaan ba'ataa turan jechuudha. Aangawootni mootummaa kanaan dura dubbisne ijoolleen kun aanga'aa magaalaa Naqamtee keessatti argamu irratti ajjechaa raawwachuudhaan kan isaan shakkamanii miseensota abbaa torbeetii jechuun kan isaan dubbatan. Dhuguma ijoolleen kun miseensota abbaa torbeetii. Dhuguma aanga'aan mootummaa sababa ijoollee kanaa du'ee jira waan mirkaneeffatan qabdu akka dhaabaatti. Aanga'aan du'ee jira jedhu kan yoo jiraate fidee seeratti dhiyeessuu malee akka ajjeesuu hin qabu. Haa ta'uuti garuu akkuma torbee jedhamu kana hin beekne kan dhageenye miidiyaa mootummaadhaaf hoogganoota mootummaarraa kan ajjeesan yoo ta'e seeratti dhiyeessu moo hin ajjeesu yoo kanaan shakkaman iyyuu jechuudha. Kanaafuu nun aanga'aa isaan ajjeesanis hin beeknu aanga'aa isaan ajjeesan jedhan kan qaamni akkas jedhu immoo seeratti dhiyeessee seeraan adabba seeraa akka seera biyyattii seera idil addunyaa jiruun
murtiitti fudhatan. Kanaan addatti immoo dhimmoota kanaaf kan kana fakkaatan isichaa itti qabannaa jechuudha. Qabannaa jechuun kanaafidha. Abaluutu akkas godhe jedhamee jettee kana qulqulleessuuf immoo qaamni walabatee seenee yeroo adda addaatti kan himataa turre qaamni walabatee seenee qoratee haa dhiyeessu hawaasa addunyaaf hawaasa Oromoof hawaasa biyyattii guutuudhaaf jechuudha. Kanaaf karaa banuu kanatu furmaata. Addi Bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamu kanaa jedhu iyyuu malee hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa magaalaa Naqamtee keessatti humnootni nageenya eegumsaa mootummaa dargaggoota meeshaa waraanaa hin hidhatin hin ajjeesne jechuun dubbatu. Dargaggootni kunneen kanaan dura waan taasisan jedhanii fi sanbata duraa darbe magaalaa Naqamtee keessatti waan mudate jedhan akkasitti ibsanii jiru. Jalqabarratti adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaan hoogganamu naannoo keenya keessatti akka biyyaattis hin jiru kun beekamuu qabachaadha. Lammaffaa miseensonni magaalaa keessatti abbaa torbeedhaan ijaaraman gaafa 29 ji'a sadaffaa bara 2014 hojjettoota mana qopheessaa magaalaa kan ta'an nama lamarratti ajjeechaa suukkanneessaa raawwatanii. Lammaffaa gaafa 6 ji'a afuraffaa bara 2014 itti aanaa waajjira bulchiinsaaf nageenya aanaa guutoo giddaa Asaffaa Giiloo irratti ajjeechaa suukkanneessaa raawwatanii akkasumas caasaa mootummaaf hojjettoota mootummaa irratti ajjeechaa wal fakkaataa raawwachuudhaaf yeroo isaan socho'an qaama nageenyaa wajjiniin dhukaasa taasifameen tarkaanfii madaalawaan irratti fudhatamee jira jechuudha. Kana jechuun gaafa sanbata xiqqaa yookaan sanbata duraa sana ijoolleen kun meeshaa qabataniiti kan isaan argaman. Tarii qaamni nageenya eegumsaa mootummaa dargaggoota kana yookaan namoota kana ajjeesuurraa qabee seeraan gaafachuu hin danda'u ture akkuma seerri biyyaa jedhutti. Jecha meeshaa hidhatanii jiru. Ajjeechaa sadaffaa raawwachuudhaaf yeroo isaan socho'an tarkaanfii madaalawaa caasaa nageenyaa irratti fudhatan. Kanaafuu qaama hidhatee caasaa nageenyaatti dhukaasuudha malee sibiilii miti siin jechuufani warri kun. Mootummaan qaamolee meeshaa waraanaa hidhatanii nageenya uummataa boreessan irratti tarkaanfii fudhatu itti fufaa kan jedhan obbo Haayiluun ammallee namootni meeshaa waraanaa hidhatanii socho'an gama nagaatiin mootummaatti harka isaanii kennachuu qabu jechuunis yaadachiisan. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Qophii itti aanutti naaceen immoo dhimma mirga namoomaa Itoophiyaa ilaalchisee biyyoottan walgahii gaggeessanii qaama dhimmicha qoratu hundeessuuf murteessaniiru. Itoophiyaan immoo murtoo sanaan fudhadhuu jetti. Waa'illi keenyaaf taamusiyyuun dhimma kanarratti Dr. Adam Kaasee dubbisuun kan gabaase Bafaqaaduutu dhiyeessa. Dhimma mirga namoomaa Itoophiyaa keessa jiru ilaalchisee gaaffii gamtaan Awurooppaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti Komishinii mirga namoomaatiif dhiyeesseen jimaata dheengaddaa gumiin tokko waamamuun isaa gabaasamaa ture. Biyyoottan 50 olee akka walga'ichi taasifamu gaafatan keessaa biyya Afrikaa tokkollee jiraachuu baatanis walga'ichi garuu taasifamee caalmaa sagaleetiin qaamni addaa sarbiinsa mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti raawwatameera jedhanii qoratu hundeessuu irratti murteessaniiru. Biyyoottan gumii kanarratti hirmaatan keessaa 21 dhimma komishinii addaa hundeessuu irratti sagalee deeggarsaa kennaniiru. Biyyoottan 15 immoo mormanii biyyoottan 11 sagalee kennuun barbaanne. Biyyoottan gumii sana irratti hirmaatan sagaleen isaanii maaliif adda adda ta'e? Maaliif gargar faffaca'e? Murtoon darbe suni akkamitti hojiirra oola? Gaaffii jedhu irratti gabaasaan VOA Abtaamuu Suyyim ogeessa seeraa kan ta'an Dr. Adam Kaasee waliin haasa'ee ture. Dr. Adam rakaa yookiin instituushinii dhimma dimokiraasii addunyaa fi deeggarsa filannoo irratti hojjetu keessa jiru. Biyya Niizerlaandi keessa jiraatu. Biyyoottan walgahii sana irratti hirmaatan maaliif walii galanii sagalee tokko kennuu hin dandeenye? Gaaffii jedhuuf Dr. Adam deebii isaanii akkana jechuudhaan jalqabu. ሶስት ምክንያቶችን መጥቀስ ይቻላል። አንደኛው ፖለቲካዊ ይዘት ያለው ሂደት እንደመሆኑ ሁሉም ሀገራት ይስማማሉ ተብሎ አይጠበቅም። ሰበባ ሰዲቱ ኩን እንደንዳማ ቶኮፋ ድምቺ ዋን ሲያሳ ኦፍ ኬሳ ቀቡፊ ቢዮኒ ሁንዱ ያደ ቶኮ ቀባችሁ እንደንዳን ከናፊ ኢቱ ወሊገልቴ ሁንዳቲን እንታይን ጫልማ ሰገሌቲኒ ሙርቴፈም Lammaffaa immoo komishinii mirga namoomaatti fayyadamuudhaan biyyoottan lixaa, biyyoottan humna hin qabne kan akka Afrikaa, biyyoottan akka Chaayinaa fi Raashiyaa ittiin miidhuudhaaf fayyadamuu danda'u yaada jedhu irraa kan ka'e yaada tokko qabaachuun hin danda'amu. Sadaffaan immoo lammiileen Itoophiyaa ofii isaaniitii dhimma isaanii furachuu hin danda'u. Murtoon akkanaa
adeemsa karaa nagaatiin rakkinicha hiikuudhaa fi taasifamu gufachiisuu danda'a yaada jedhurraa kan ka'edha. Akka waliigalaatti dhimmi akkanaa dhimma biyya tokko ilaallatu irratti walcaalina sagaleetiin murtaa'a malee waliigalteedhaan miti. Waa'een akkanaa dhimma biyya tokko irratti yommuu ta'u waltajjii yookaan bakka ilaalchi siyaasaa itti jabaatudha. Kanaafuu waliigalteen ranga'amu jedhan Dr. Addaam. Gaaffiin biraa waa'ee deebii mootummaan Itoophiyaa murtoo gumichaatiif kennedha. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa dhimmicha ilaalchisee ibsa baaseen murticha akka hin fudhanne komishiinicha muudameera jedhame waliinis akka hin hojjanne ibseera. Akka beekumsa hin laanneefis beeksisee jira. Itoophiyaan yoo murtoo kana fudhachuu didde maaltu ta'uu danda'a? Seerri addunyaa Itoophiyaa dirqisiisu jira? በዓለም አቀፍ ሕግ በተለይ ይሄን ኮሚሽኑን በሚመለከት በተለይ አንድ ሀገር ሊገባ የሚችለው ገብቶ ሀገር ውስጥ ለመመርመር የሚችለው በሀገሪቷ ፈቃድ akka seera addunyaatti dhimma akkanaa irratti qaamni akkanaa biyya tokko keessa galee qorannoo taasisuu kan danda'u yommuu biyya sanarraa eeyyama argate qofa. Seerri addunyaa Itoophiyaa dirqisiisu hin jiru. Garuu gara politikaatiin maal dhoksuu barbaaddaniitu gaaffii jedhu kaasuudhaan dhiibbaa uumuu akka danda'an gochuu danda'a. Tokko kana. Lammaffaan sadarkaa addunyaa irratti qaamolee murtoo akkanaa dabarsuu danda'anutti fayyadamuudhaan biyyoottan tokko tokko fedhii isaaniitiif itti fayyadamu. Akkuma kanaan keessumaa Ameerikaanii fi biyyoottan lixaa Itoophiyaan murtoo fudhachuu diddeettii jechuudhaan dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dhimma bahanii dhiibbaa qoqqobbii gochuudhaaf itti fayyadamuu danda'u. Karaa biraatiin Itoophiyaa seenuu hin danda'anu jechuun qorannoo taasisuu hin danda'anu jechuu miti. Bilbilaanis karaa birootiinis qorannoo taasisanii mana maree mirga namoomaatii fi waan irra gahanii hin dhiyeessu. Jedhan Dr. Adam Kaasee. Komishiiniin mirga namoomaa mootummoota gamtoomanii bu'ii qorannoo koreen amma dhaabbatee kun dhiyeessu erga argatee booda ji'a waxabajjii bara 2022 isa taasifamu yaa'ii waliigalaa mootummoota gamtoomanii irratti gabaasa dhiyeessa jedhamee tilmaamama. Qophiin waa'ee uummata Oromoo kibxata darbe dhiyeessine sabaa himaa hawaasaa gargaarsa hawaasaaf fayyadamu kan ilaallatu ture. Kana ilaalchisuudhaan barattoonni yeroo ammaa bakka adda addaa jiraatan walitti dhufuudhaan barsiisaa isaaniif badhaasa isaan kennan ilaalchisuun qophii jaallanneen qindeessite kunoo. Maalirraa ka'uudhaan barsiisaa isaanii durii obbo Abeel Bulchaaf konkolaataa akka badhaasan qindeessitoota keessaa tokko ka ta'an obbo Lalisaa Maanu'eel gaafadheen ture. Barsiisaa keenya turan barana Qamdeetti barannu ijoollee juuniyerii keenya keessaa Jaamii Buzuhaan Tashoobaa jedhama. Daandii balaliitti xiyyaara Itoophiyaan Eerlaayinsi keessaa hojjetu. Isatu gaafa karaarra darbu hiriira dheeraa Finfinnee beekamaa kana barsiisaa isaa achi keessa dhaabbatee tunni taaksii eeguun argee jedhee naa bilbilee. Inni immoo konkolaataa oofaa darba ture. Baay'ee gaddee maal gochuu dandeenya kan jedhu naa bilbile. Akka gargaarsota kaan goonu feesbuukii irratti gargaaruu barbaanna jennee yoo barreessine baay'ee nutti gaddaa bilbilees nutti dheekkama kan jedhu mari'anne. Keessumaan ijoolleen Qamdeetti baratan namooti biyya alaas kan quunnamne jira. Telegiraam giruuppii tokko uumnee isarratti walii erguu jalqabne. Barsiisaa Abeeliin warra kaan irraa maaltu adda godha? Namooti barsiisan jalaas gaafa dhufanii wal qixxeen turre. Garuu barsiisaan Abeel barataan barnoota danda'us kan hin dandeenye illee akka inni herrega jaallatu barsiisaan godhe ture. Keessumaa barattoota ciccimaa turree qabxii gaggaarii illee yuunivarsiitii galleefis bu'uura cimaa ture. Kun immoo tokkoffaa haala ittiin barsiisuu baay'ee bareedaa ture. Lammaffaa hariiroo barumsaa keessatti barataaf barsiisaan baay'ee gargar fagoo ture barannu sana. Abeel Bulchaa garuu barataa wajjin baay'ee akka hiriyaa walitti siqa ture. Dabalataan Abeeliin baay'ee adda goonee kan ilaallu sa'aat barnootaa ana barsiisoti baay'een manoota isaanii keessatti qarshii kaffallee baranna ture. Abeel bira keessumaan baay'ee kan na dhibu ijoolleen qarshii manaa kennameef balleessaniif yookaan immoo maatiin isaanii kaffaluu hin dandeenyeef nu dursanii dhufanii marcuma qabannaan abbaan qarshii kaffalee bakkeerra dhaabbatee ni barata ture. Barataa waliin caalchisuu kana gaafa laallu baay'ee inspire godhee nu guddise ture. Kanaaf adda goonee ilaalla barsiisaa Abeelii. Mooraa mana barnootaa keessatti nu barsiisu sana booddee immoo keessumaa ganna mana isaatti baay'ee nu barsiisa ture. Saaloonii isaa keessa bilaakboordii kaa'uudhaan barataan achitti dhannee baranna ture. Barachuu barbaannaan eenii taayin nu barsiisa ture.
Kan kanarraa hafe immoo eessattis yoo na argitanii gaaffii barnoota laallatu yoo jiraate na gaafadhaa jedha ture. Namooti tokko tokko dhiibanii makaraa irratti illee yoo gaafatanii gammachuudhaan karaa deemsa isaa dhiisee dhaabbatee herrega namatti agarsiisa ture. Paashinii kanaan herrega akka jaallannu nu godheera. Konkolaataa kana nama meeqa taataniiti walitti fiddanii bittaniif? Keessuma keessaan olii barreessuudhaan namni wal beeknu olii ergine hanga 100 ta'uu dandeenya namooti walitti buusne konkolaataan naannoo qarshii 700,050 bitame. Barsiisaa Abeel Bulchaa hojii barsiisuu irratti bobba'anii waggaa 37 xumuranii 38ffaa keessa akka jiran dubbatu. Hojiin barsiisuu isaaniif maalidha? Barsiisuudhaanaaf jireenya gammachuudha, paashiniidha. Kana keessa gaafa turaa deemtu jiruu gara biraan isatti mul'atu. Maaliif ofii keessatti dhaaltaa sosaayitii gargaartee waan akka hojjechaa jirtu hunduma keessaa ibsu dandeenya. Jalqabaan kopheenyaa Sooddoo jedhamu waggaa tokko achi hojjetee achi Oromoo amma mana tamaarii meeshaan foormeeshaan jedhamu achi waggaa 3 hojjetee achi mattuu waggaa 2 hojjetee naannoo Naqqabtee dhagaa mana barumsaa Naqqabtee keessa jiru hundumaa keessatti barsiisee herreega barsiisa. Waggaan isinitti barsiisarra turtani umrii dargaggeessa tokkooti. Muuxannoo maaliirraa argattan? Jalqaba gaafa jalqabdu ni ulfaata. Dargaggummaa maqaa jiruu fi nama dafee dhufatu gaafa keessa turtu garuu muuxannooni bultii keessa turtanii addisa fooyyessaa waan hojjettus fooyyessaa deemta. Mool cimaa sosaayitii dubbachaa gaafa danguddee gaartus maal akka hojjettu sirriitti baraate. Barumsa ramaddii mana barumsaatti argannuun haala mana isaanii keessattuu nu barsiisaa turan jedhan yaaddisuun eessaas ni dhufe. Jalqaba isaa gaafanii naannoo Naqqabtee dhufee maatikii kurmaata biyyoolessaa nama lamatu maatikii darbee barataa nama 500 keessaa naa wanti kun gaafa laatu baay'ee si gaddisiisa horii waan hin qabne jechuun sitti hin tolu. Boodee Moreessaa Jantee isaan jiranii akka carraatee dooktara mana tamaarii yookaan itti gaafatamaa kuturanii isaanii wanta kana hubatanii maal haa dargaggeessaa jireenya keenya kanaa akka goonee ijoollee keessa turanii manuma barumsaa keessatti qarshii 3 keessi kaffatee ijoolleen tokko akka baratu gargaartee maatii fakkaatanaan jiranii kaayyoon ga'e sosaayitii keessa irratti gargaaruu maqaateetti jiruu kana manuma barumsaa kooperaatiivii keessatti adaraashatti inni ijoollee warra kufatanii maatii bakkee ta'anis itti dabalee hojjetuu jalqabna. Waggaa tokkotti geejjirama guddaa yaadamne arganne Aradoo guddaa jiru ijoolleen dooktarii aan ta'an jiru. Achuma biyyatti jiraatu kan jiraatu dooktarii ta'an hojjechaa jira. Isa booddee waggaa lammaffaa keessatti fudhannati ijoollee gara 30tti guddisne. Dargaggeessi yeroo sana tuqaa jedhamu fidanii beekanii booddee akka dhufuu danda'u dubbatanii. Sanbattiin caalaa maatiin sosaayitiin koomunitiin sana keessatti gahee guddaa qaba. Maaliif ijoollee isaa barsiisuuf naannoon keenya baay'ee ta'ee guddaa qaba. Durii mashee hin qabne irratti darbee achi naannoo sana dhiisee amma daldaltoota argee barsiisutti gahaa ture. Booddee kanas jijjiiramee manni tamaarii mootummaa cimaa akka ta'e namni keessatti akka darbuu danda'amu hubatanii achitti wanti kun guddachaa dhufee gara ijoollee 70 amma ijoolleen nafsatee fidanii har'a iddoo guddaa jiran. Booddee ijoollee maal godhanii ofii isaanii raaportii mana namaa keessaa fidanii barcuma ofii isaanii fidanii manuma keessa jiru keessa akka barsiisu godhanii ijoollee 48 jalqabee barachuu jalqabee isaatti isaan fidatti moolna gammachiisu ta'ee san qabneessota gargaaraa barsiisaa waggaa dheeraa turne magaalaa baatee bashannanurra sosaayitii gargaaruun baay'ee guddaa fakkaatee magaalatti mul'ateeti. Ani amma bu'aasa amma ijoolleen naa godhamanii kan na gammachiisaa ture. Ijoolleen guddatanii iddoo guddaa gaafa ga'an moola safaanaa kennan jaalatti gammachiisa. Inni kun immoo giddara koominiitiitti dorgommii ijoollee gidduutti uume ijoollee naarraa gammadanii anaanis na gammachiisanii nagadaan fayyisanii jalqaba jiruusaa ijoollee giddarutti. Konkolaataan si gammachiisa akka namaatti garuu anaan kan caala na gammachiisu yeroo ijoollee sana argu iddoo guddaa ga'anii arguuti. Isa fuulduras kennaa baay'ee naa kennanii beeku. Ganaa jalqaba akka biyya gadaatti naannoo 85 ijoollee xixinnoodha baay'ee kutaa 9 kaasee Izreeman jalqabalee ijoollee naannoo barsiisuu jalqabee durii 3 fuutanii durii isheetti fuudhee dhugan ishee daabitanii achi jalqaban. Namaaf xinnoo fakkaataa naaf konkolaatichaa ijoollee keesseedha. Keessummoota koon lameen galateeffachaa waa'ee uummata Oromoo kanarraa kanumaan xumura.